jaalladha baay'een ishee kabaja. Nama fuulduratti waliin jajanii miti re. Inna baay'ee natti tolee beerutii dhuftee warri kaanis yeroo dhuftan koottaan isin jedha isheen abbaan barbaadan. Koottaa Oromiyaa. Chanarra dagaagee nawaame bosona keessa sila barbaachuun ana argu suuqa dhoksaasi nawaame safuudha kan. Jirra jirtu nagaa keessanii nageenya waaqayyoo isiniif haa baay'atu akkam jirtu hordoftoota koo biyya keessa biyya alaa jirtan nagaa keessanii miti xiqqoo qilleensatu jira balballi cufaadha maabiraatii bichaadha indi mimmisachuudha akkam isin jirtu nagaa keessanii miti jiru jireenya hunduu bareedaayii nuti zirraa har'ala nama baay'eetu jira ishee kanallee hin beektu ishee sanatu haaraadha maleeyyuu. Maqaa isinitti himatanii nagaa isinaa gaafatanii isiniin jedha jirtu simmiti warroonni chaayinaala kanaaf haaraa taatan sabiskiraayib godhaatee gara maatii keenyaatti dabalama warri kaan immoo laayik sheer godhaa bukkee dhaabbadhaa isiniin jenna itti fufna jechuudha buna dhugaa irra misaa nyaanne kaane ama buna dhugaa jirra jechuudha caaltuu daffisee buna akaawwinis jira kunoo mulluunis jira. Caaltuu mulluu boqqolloo kan fidee ammoo na nyaanne isin agarsiifne miti kunoo boqqolloo jira mulluu affeellee jechuudha ashee taroo nyaannullee isin agarsiifne yeroo baay'ee galgala nyaanna waan ta'eef galgala immoo viidiyoo waraabuun namatti hin tolu na kaawwinis jira nyaadda innaa siifoo siyaa baran kaareetti himta maqaa keessa eessaa akka dhuftee sitti Ani ijoon dhufee atu beektaa Ameerikaan dhufee. Ijoollee hordoftoota dhugaa nama isheetti eegaa. Ani maqaan koo Siifaniin jedhama. Na bara warri nan beekne. Kanan dhufe immoo gaa Ameerikaa lakkoofsa lamaan dhufe. Innaa waaqa baay'ee natti tolee jira. Siifoo faana siifoo jechuun gaa nama fuulduratti nama hin jajanii baay'ee nama gaariidha. Nama namaaf jiraattuudha baay'een ishee jaalladha baay'een ishee kabaja. Nama fuulduratti waliin jajanii miti re. Innaa baay'ee natti tolee beerutii dhuftee warri kaanis yeroo dhuftan koottaan isin jedha isheen abbaan barbaadan. Koottaa Oromiyaan badhaate. Jijjiiramtu. Bilisoomne irraami. Bilisoomneetu jirran isiniin jennaan koottaa isinis yeroo galtanii namni immoo biyya ormaadha waaqa. Bu'aa bahii hedduu argee kara biyya isaatti gala. Yeroo immoo biyyatti gale immoo namni biyya ormaatti qofa miti namni garaansaa wal bira jiru biyya keessattis rakkatus dhabus waan hundumaa osoo waliin dabarse baay'ee namatti tola jechuudha. Biyya ormaa bichaatti wal baranii wanni jechuun sirrii miti. Walitti dhufanii wal qeettis biyyattis walitti dhufuun gaariidha. Isiniin jenna warroonni biyya ormaa jirtan warri achi iddoo jirtanitti wal beektan. Biyya keessanittis walitti koottaa wal gaafadhaa wal barbaadaa isiniin jenna. Innaa kunoo isheen marra dhuftee jirti baay'ee tokko natti tolee gammadee ijoollee isinitti mul'achuu baatte hin beeku sirriitti jechuudha. Mul'adhu. Hin mul'attaa miti siifu. Lala na mul'adha. Ni mul'ata bara. Qola kanatti hin qaba. Maabiraatii dhaqa xinnoo ishee baay'ee ifaan jiru. Koottaa buna dhugaa. Kottaa buna dhugaa. Ijoollee biyya rabaa waaqayyo immoo nagaan gara biyya keessaniitti isin haa deebisu. Biyya ofiitti deebi'an waan hundaa nama gammachiisa. Maal jettaa mi'aati siifoo ati amma biyya keessa kanatti galtee? Keessumaa dhaamsanaan ijoollee biyya rabaa jiraniif qabu maal sitti fakkate biraa. Waanan biyya kana dhufee qunname yoo jiraate biyyi namaa hin guutu beeki. Otooma maal qabannee galla jennu yeroon dhuma. Maatiin keenya immoo yeroo tokko tokko kottu na argimee mucaa kottu na argimee gaafas nuun jedhanii waan salphaan itti fakkaatan. Bakka maal qabadheen deemaa xiqqoo shan hojjedheen deemaa. Bakka nan dhufa waggaama dhuftu waggaama lamaan kana dhuftu too yennuu turra beeki. Maatii ofii keessaa nama tokko gaafa galtee dhabamuu isaanii dhageessu gadda sin dhageessa biyya namaatti beeki. Yeroo biyya namaatti gadda maatii kee dhageessu xiqqoo ishee dhugaama sitti hin fakkaatu gadditee buusu. Gaafa gara biyyaatti dhuftee garuu yookiin abbaa kee ta'a kun obboleessa kee yookiin haadha kee ta'a bukkee dhabdu baay'ee ulfaata.
baay'ee ani baadiyyaa deemee gaafan deemu waan qunnami abbaan koo osoo biyya arabaa jirudha kan boqote obboleessi koos akkasuma gaafan qeedhaqu inuma na jibbisiisa kottu sin arge biyya arabaatti namaaf hin guutu gin keessumaa ijoolleen aamsa dabarsuuf gaafa maatiin keessan kottaa sun arginaadhani biyya biraallee deemu wal dhufanii maatii ofii dhuftanii ilaaltanii hin guutu biyya nama sana arguun illee waan tokko dhugaadhuma. baay'ee ulfaata gadda dhageessu sanarra gaafa nama tokko immoo barsiifoo yoo fikee dhibamsiistee awwaalte malee immoo dhugaa sitti fakkaatu. in ulfaata baay'ee achitti ammoo boo'eeraan na beektaa achitti gaddi gin gaafa dhufu isa caala immoo akka haaraatti hin gaddi utuun dhufeera ta'e maalitoon akka arran dhufe sana yeroo sana dhufee argeera ta'e biyya arabaa hin guutu. Murteessan malee keessumaa ijoolleen biyya arabaa ofiif namni jiraatu hin jiru. Dhugaadhuma. Maatii obboleewwanii obboleettii namni ofiisaati jiraatu hin jiru. Kanaafuu ishee kana bukkeetti qabanii dhufanii maatii ofii arguun gaariidha. Waaqayyo immoo nagaa sun haa fidu. Dhaamsa koo kana immoo dhugaama godhaa maatii keessan akka qalliitti hin ilaalina kottaa na argaa osoo jedhe. Nagaan immoo deebi'aa kottaa jedha isin jaaladha. Ijoollee biyya arabaa keessumaa baay'een isin jaaladha. Na galatoomii yaada ishee gorsa bareedduu dabarsitee waaqa mi'a namaa hin guutu yoo akkasitti murteessanii dhiisanii keessaa ba'an malee maatii ofiillee ilaalanii deebi'anii immoo carraa ofii kara biraa deebi'uudha malee yoom naa guutaa kunoo naa wanta saakkaanii kunoo naa hin guunne eenyumti keenya yoo nuu guutee miti kan biyya namaatii gallee jirru haafu bakka gallee maatii keenya immoo laallee carraa biraa immoo yaalla jenneetu malee. Kanaafuu eegeef gaabbiin dubarra dhufa jedhumtiire. Kanaafuu galaa isiniin jetti ergaa bareedduu isin dabarsite. Na caalaati ona gangaafattoore. Qaanoof itti dubbadhu kaa. Intaloo seegaan jira. Nagaa jirtu jedhiin kaa. Dafika. Maali kun amma maalan godha kana ishii isaatti dubbachuu didda. Indee nagaa oltanii hin jettu mucaa dafe. Nagaa oltanii fayyaa keessanii kunoo nuti fayyaa keenya. Jabanaa jalan taa'aa jira. Kunoo buna danfisaa buna dhugaa irraa misaa nyaannee kaanii jennaka. Nani xiqqoo viidiyoo waan sirriitti mul'anneef dimimmisufan dhokadhee jechuudha ittiin buta jedhee tananii. Akkasittiin isiniin jennaa warroota isin jaallannu isin kabajnu laayik sheer nuuf godhaa isiniin jennaa kun mucayyoo riyaan koo dhufte isinis gaafa dhuftan koottaa warroonni yuutuubiin na beektanis warri qaamaan na beektanis koottaan isiniin jedhaan ishi. Innaa bakka chaa'u nagaa keessan ta'a fayyaa keessan ta'a. Nagatti bye bye.